Ayyee mubaarak kanneen dubbadhaa galatoom ulfaadhu. Erga maal isii taate jette ani shirraa ilma baatii sagalii qaba. Hoggaa sagalii qaba. Dhugaa yoo dubbachuuf taate egaa maal isii taate dhugaa jiru miidiyaatti ibsuu hin barbaanne. Amma mootuu jirtu isii erga dhabee mootuu ani immoo ishee tana immoo lubbuudhaan reeffi ishee gara biyyaatti galee daa'imni kun immoo gaafa guddatee jedhe ishee dhugaa ishee barbaada waan ta'eef dhugaa ishee kan itti ibsuudhaaf kanaaf. Jaarsa qabdi misiin. Jaarsa qabatte ani ishee dura waggaa kudha wajji jiraa beeru mucayyoo tana. Siif ergaa jiru siif erga innan didde gara miidiyaa baastiifi. No. Amma gaa nama a'uudhu billahi min shaitaan rajim. Oromoonni alana nama du'e qabri keessatti si himachuu eegaluufi. No akkasii miti mubaarak. Wallahi akkasii miti. Ergaan jiru. Amma dhiisi bakka waan akkasii hin kaasiniiti. Waan akkasii hin kaasiniiti. Lakki ani siif mubaarak. Ati na beekta garuu ani ati sim nan beektu ani si beeka walaakin immoo tuyyuu ani messengeraan ergaa jiru sheersii godhaa maal daafi dhimmi kun immoo dhimma barbaachisaa dhimma ijoo dhimma jireenyaa dhimma tuyyuu egeree daa'imaatiif. Bakka dhimmichi haadhaaf abbaa sii ilaallata. Haadhaaf abbaa sii yoo rabbi jedhee waraqata fitaa jiru jarri nu gaafatanu haadhaaf abbaa siitii agiyaasee ati. Noonti nu beennu jiru abbaa manammaa keetti siin beennu dhiifa manaa godhii. Kasi jaarsa sii taate kabaal sii taate hin beekne tokko asirraa gaggabee boo intinaan jiru nu arrabsaan jiru halkanii guyyaa. Yaa sun feekidha sun dhiisi sun feekidha. Jaarsa sii miti inni waamaa namicha. Nabiloo gaddamu. Inni baaru yenna koomenti jalatti waa dennaa kan nyaatu. Waamaa gurbicha. Jaarsa sii miti siin birrii sii ergaa turte siif. Daa'ima si dubbisiisu. Fiti. Daa'ima fiti. Duwwa irratti dawwaltaa si bira jira duwwaa 912 dawwaliitii dubbisi. Ishi. Yani haadha manaa keessa jechuudha. Inni sun feekidha jechuudha. Okay. Viidiyoo bahime. Ati viidiyoo bahime. Jalqabatti gaafatamummaa godhachuu qabdi. Viidiyoo bahi daa'ima keetii dandawwala. Duwwaa 9. Viidiyoo bahi qabbaleessu. Okay, rakkinnan qabu. Haadhu kalee battee. Haabsiisu nante. Waama amini waama. Mubaarak viidiyoo bahi jira. Amini waama. Mubaarak. Nabiloo ke wanti warra irraa qabnu waa Abdina beeka. Waa dandawwala bira qaba amin. Gowwaa kana. Isu kalau kumasa sana bisa tanam apa kedua. Video baik apa cuma tanya boleh so. Coba rapi sih aku apa mana sisi. Jarsi boleh tiket nyadu tu. Saja tadi. Ani marat jira. Akamiti tu kogwani apa mana sih pilih di bawah. Ati nagartee beektu? Waan waliin waliin nagarree gaafa mucayyoo gargaarsa guurtu gaafa Hashimii wajjin turre Hashimii Ustaaz Hashimii wajjin turre nagarree guyyaa tokko wajjin ollee turre. Si argeera. Gowwichee sabee haala manaa koo ta'edha. Dhiyeenyaan dhufe siin jedhu. Gowwichee sabee. Mubaarak Gowwichee sabee barbaadadha viidiyoo firaa. Koi amat Wallahi hedduu ulfaataadha beektaa ijoolleen. Namicha keessa harka miila isa fudhatu. Amini waama warri amini beektan amini waama. Akkas taanaan dubbiin kun ulfaatachaa jira. Dura maal jeessa turte reeti koi Oromoo.
Ani obboleewwan kiyya dhimma kana gara miidiyaattis baasuu hin fedhu dubbachuuf hin fedhu dubaroon takka haati manaa namaa takka otoo namni tokko nikaa irra jiru nikaa biraatiin heerumullee dhalullee hin dandeessu. Garuu ta'e jedheetini maal godha jedhee itti dhiisee Mubaarak yeroo hedduu sii bilbilaa ture. Guyyaa tokko sii dawwalaa ture guyyaa guutuu ammallee asliifaatti illee dawwalee dhimma miidiyaa irratti baasuudhaaf xiqqeessu. Isinatti ta'e ani mootii amma dhimma duuban dhibba daa'imarraa natti ka'eef jecha xiqqashoo waan san sirreessuu barbaade. Halli isaa jechuudha. Saniifin gara keessan dhufe malee dhufas hin barbaadan. Ajaa'iba. Miidiyaa kanarraa maa dukkanurraa kaasaa kaabar. Ni muraati dabalee namaa inni. Ani ragaa guutuu sini. Ani nama bira si Mubaarak Amir Oromiyaa isa jedhu tokko naaf fidi Amir Oromiyaa. Ragaa guutuu nama kudhan isin fiduu danda'a. Heerrichi godhadhu olintii. Sheerti godhadhu. Sheerti godhadhu mee. Firraa cufuu viidiyoo firraa cufee sheer godhu. Sheeritti godhu. Silkiisaa tokko qabaatte daawwalii fi goottanii. Oya Amirichaan daawwattanu Amirichaan walaa daawamaa sinin jedhe. Nabiloo ke mube gara hundaan nabiloo ke bara. Engada ciitoo ki sajala dhaqee isanii naabii banatee daala dukkana wayii keessa taa'ee achumaani. Obboleessa suuraa waliin kaatan qabdaa Oromoo. Suuraa waliin kaatan qabdaa? Koi itti dawwalachuu akka fakkaata Amiin Oromiyaa. Maali? Amiin Oromiyaa. Namichi kun fireendii siiti. Amiin inni jedhamu kun fireendii kanaaf boo'uu didee jechuudha. Kanaaf boo'uu didee jechuudha namichi kun. Abbaa gadaa kottaame. Abbaa gadaa Mabruk kottaa ol galaame. Namichi kun kan inni boo'uu dideef jaarsa sii miti jechuudha laagitanii. Agartanii hojii Amiin ilaala. Dhiiga mucaa dhossuudha wanti inni hin goone. Salaamu alaikum abbaa gadaa. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa jirtu mubee? Nagaa jirra amma gurbaa barbaannee bilbilee finna abbaa gadaa dhagaa jirtu itti fakkaataa taloo Oromoo dheengaddaa Saawudii keessatti duute sana tokko abbaa manaasiiti jedhee hin boo'u maaliin jedhu ajjechaa keessatti shakkamee jira. Akkatti shakkine sirriitti himna birumatti naman nu dudubbasaa. Dhiigan taloo Oromoo baasaa jennee shakkamtoota jennee lafa keenya jirra. Amma jaarsisi inni dhugaa kunooti la. Inni sun yookiin fireendii godhatee yookiin humnaanii itti fayyadamaa ture yookiin immoo waan ta'e nikaa hidhachuusaa mirkaneeffachuu barbaadna maal jettan abbaa gada. Kun abbaan manaa dhufeerra. Ani abbaan manaasii mucaa waggaa sagaliin qabaa itti bilbilaa dubbadhaa jedhaa jira. Maal goona dhimma kana? Wallahi mubee kiyya waan salpheen gadda gisee mucayyoon ol baatee haasuftullee sun majalaan turree achi turallee haga isin xaartan waan saniif jazarbisi yaaleefu akka ilma namaatti hordofaa turtanii argaa jirra. Amma wanni godhamuu qabu bilchinnaan qorannoon waan kanaa geggeeffamee namni suni nafsee nama ajjeesee san callaa osoo hin taane akka Oromoo yoo akki jedhan haadha manaa isaa kataatu iyyuu taate mee akka laal haadha isaa manaatu yoo kataatu taate haadha manaa isaa hin taane dhiisaati yakkama waa hedduu yakkama akkamitti niitii